نحن اليوم في مدينة دبي الجميلة على ساحل البحر، وقد تجمعت هنا البواكر هنا وهناك، وما شاء الله ما أجملها. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya, fooqiileen babbareedduun argaa jirtan tun magaalaa Dubaay karaa deemaa jirraa, bakka baharaa waa laaluuf deemaa jirra. Wallaahi magaalaan tun magaalaa akkaan bareedduu, akkaan nama hawwattu, akkaan nama harkiftu. Silaa magaalaa gurguddoo babbareedduu jaan takka Itaaliyaa, Kanadaa, Neezerlaand, Norweey, Faransaa, Yunaan magaalota akkasii agarree nuti ta'a agarree tanuma akkaan bareedu nutti magaalaa akkana bareeddu agarree dhugumaan bareedduudha. Bareeduminni isii kun hadiisa rasuula keenyaa sallallahu alaihi wasallam san nu yaadachiisa. Inna Allaha jamiilun yuhibbu jamaala hadiisa juusan jechuudha. Nabiin guyyaa tokko namni qalbii isaa keessa boonni hangi xiqqoon takka jirtu jannatan seenu jennaan, namni tokko rifatee, argamaa rabbii, namni uffanni isaa kopheen isaa bareedaa ta'uu jaalata, sun akkami jennaan, nabiin sallallahu alaihi wasallam inna allaha jamiilu yuhibbul jamaal jeen. Rabbiin ifumaafuu bareedaa, zaatti isaa, sifti isaa, hojiin isaa, yuhibbul jamaal, bareedummin akkasii namarraa jaalata. Bareeffachuu jecha keessatti, gocha keessatti, amala keessatti, uffata keessatti, yaabbii keessatti, jaarmaya, mana, biyya, waa hunda babbareeffatu jaalata waan jiru san nabiin dubbate san nu yaadachiisa. Gaasilaa bareeduminni lama, tokko bareedumina uumamaati, tokko bareedumina amalaati. Magaalaan tun yoo bareedumina amalaalee qabaachuu baatte bareedumina uumamaatiin qaceellotti bareeddii. Silaa gaa bareeduminni hayaa inni bira hin jirre akka ilillii hin urgooyneeti jedhanii. Haa ta'u malee wanni hamtuullee yoo keessa jiraatte hundumaafuu bareeduminni nicmaa rabbiiti. Baay'ee bareedaa, magaalaan baay'ee bareeddii. Mee daawwadhaa. Ustaaza keenya, sheeka keenya kabajamoo, isinoo mee maal jettan? Magaalaan tun maal isiniif fakkaatti, Doktor Kamaal? نحن اليوم في مدينة دبي الجميلة على ساحل البحر، وقد تجمعت هنا البواكر هنا وهناك، وما شاء الله ما أجملها، لولا أنها لم تكن من الدنيا فكأنها جنة من جنة الدنيا، لكنها غايتها هي الدنيا. سيجعل الله عز وجل يوم من الأيام هذه كلها هباء منثورا، لكن قبل ذلك يتمتع أهلها بأحسن حال. أجمل مدينة رأيناها في حياتنا، وحتى نحن تنزهنا وتفرجنا وتمتعت أعيننا بالمنظر الجميل هذا. بلدنا نسأل الله أن يمن علينا كما من عليهم، أرض خضراء وأشجارها جميلة. هناك ما يعودنا الآن نحن كم فواكه هنا وهنا وهناك وهناك. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ifiifis bareedaa, bareeda jaalataa, ilma namaa keessatti illee jaalala bareeduminaa uume. Nuyi amma waan bareedduu humaa ijaan waan irraa fuudhuu hin qabnu, nyaachuu hin dandeenyu, irraa fuudhuu hin dandeenyu, ijuma tanaan laallee bareedina kanatti haara galfatus dhufne. Baga bareeddeenaan Dubaayini insha Allah nutis Itoophiyaa teenya gurraattii san yeroo gabaabduu keessatti akkana godhuudha fedhiin keenya. Dhiiroo ama 10 moo ama 5 moo amata 100 moo maaliin sun gaafii isinii haa ta'u, hundaafuu magaaluma namaatu bareedina si akkana ta'u arguun sammuun keetuu si jijjiirama. Yaadni ati yaaddullee ni jijjiirama. Sammuun haara si galfatti, jijjiirama guddaa si dhufa akkana kana arguudhaaf. فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده Ani khutbatti ajaan qabu eeggaa isaan barbaada. واشهد ان محمدا عبده ورسوله، بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه، وكشف الله به الغمه، وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه Wallahi akkatti bareedu osoo argite. صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقواه. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن الله سبحانه وتعالى أمر بتقواه. Yeroo khutba fixee gawa kam ergaa dabarfate yaa bareedaa. Khutbaallee ni geenne bar jummaa hin geenne. حديث بكر. هذه ليلة الجمعة وليس دفتي ابن آدم. Jamal, hin dararini dhiisa abbaa kiyya. Awwa namichi soomana qaba. Namichi eega paarlaamaa galee kana harkaa baddeessi. Jamal, لا أقول لكم إلا ما قال الله عز وجل على لسان الرحمن. Fooqiin tuni fooqii duniyaati ta akhiraati miti. الجنسية. Jannannin wasirraa qiyaafachuun ni danda'ama. لا إله إلا الله. إن في الجنة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Ee Ustaaz Kaamil akkasi dhugaa jannanni akkasiiti tunilleen akka addunyaatti baay'ee bareedduudha. Garuu gubbaa bareeda, gidaaraa bareeda, lafaa bareeddu malee namni as keessa jiraatu akkaataan jireenyi isaa akka qalbii hedduu nama cabsu. Haa ta'u malee nuti wanni hawwinu akkuma lafeensii laftisii bareedetti keessa siitiis rabbi haa bareechuu jenna. Mee ati yoo Ustaaz Dr. Muhammad Salih maal jetta asirratti? Rabbiin jidaara kanaaf dhakaa kanaa fi waan gaggaarii kana itti fakkeesseeti wama jannata geenye se'anii uummanni biyya kana keessaadha. Yeroo laalan wanni islaamummaa jedhame akka waan hin jirreeti maqaa malee. Wanni namummaa jedhames akka namummaadhuma karaarra yaa'u kana malee akka waan hin jirreeti. Keessa isaan beeknu waan mana keessa jiru ammoo karaa kanarratti yeroo laallu waan jara dagachiisee jara rakkiseetuma akka rakkatanii sammuun jaraa kun ittiin buluu didee sammuun jaraa jara rakkisee amantaa islaamaa irraa jara fakkeesse fakkaata. Islaamummaan akka waan badeeti baay'ee qalbii nama cabsaa rabbi jara haa qajeelchuu rabbi jara haa bareechuu jenna. نعم من نعم الله عز وجل سخر لنا هذه السفينة، الذي سخر لنا هذا وما كنا له مؤمنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. ومن فضل الله تبارك وتعالى يسر لنا سفرنا هنا إلى أن أتينا إلى هذه المدينة الجميلة الرائعة، ثم ركبنا مع زملائنا الشيخ أستاذ جمال والشيخ الدكتور جبريل والدكتور محمد ثاني وغيرهم كلهم معنا الآن نتفرج ونتمتع بمنظر جميل جدا. هذا فضل الله تبارك وتعالى علينا وسخر لنا، ونسأل الله يجعلنا ممن يحمده ويشكره على نعمه الجليلة. كأننا ما نجلس في شيء بحر ما شاء الله ممتع جدا، ما أجمل البحر هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إن شاء الله إلى ربنا لمنقلبون. نعما كان كيرت الحمد لله رب العالمين جنة يا ربي أما ستنو دبلي أما ستنو قدسي نما نعما كان كيتين مو الرت قالت فتي مو سبرا من دارجة يا ربي نتايسي سلام. الحمد لله فارون كربيتي ربي مسلما بدي من إسلاما بك هندو يساتا أستاذ keenya Ustaaz Jamaal Aliyyi, Ustaaz Kamil Shamsuu, Dr. Muhammad Saleh, Dr. keenya jaalatamoo Dr. Jibriil Qamar akkasumas manguddoo keenya sheeka guddaa Dr. Kamal Galatuu fa'aatu akkasumas ustaazota keenya asitti hin argamne kunoo as muuxannoo baankii Islaamaa addunyaatti jedhamu baankii dhala irraa bilisaa muuxannoo fudhachuuf as Dubaay magaalaa Jiddi magaalaa daldala addunyaa baankonni Islaamaallee baay'een isaanii muuxannoo irraa fudhachuu danda'an dhufneetiin yeroo ammaa galaanas galf kan qarqara naannoo Dubaayitti argamu kan gamoon addunyaa tokkoffaa ta'e naannawa san jirraa asii kunoo muuxannoo kan fudhanneen booda galgala keessa bashannanaa jirra. Alhamdulillah kunoo asii deebine kanuma ergaa dabarsuu barbaada. Bishaan bareedaa kan fooqiilee bareedduu kan. Raahaa haara galfii akkaataa ammatti jirru kana ilmi namaa ni jaalata. Rabbiillee ni jaalata isin gaba. Kanaafuu arraan tana Utuu gaafutti huccuu si yaa raafame Rabbi achi biyya gadi ga'a. teenyaas biyya akkana bareedu nu godhi. Yaa Rabbi biyya teenya bareechuu irratti nu gargaari. Yaa Rabbi biyya teenya nagee nu godhi. حق تقواه. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن الله سبحانه وتعالى أمر بتقواه. Yeroo khutba fixe gawa kan mirgaa dabarfataa bareedaa. Khutbaalee ni geenne bar jummaa ni geenne. Inni jummaa maal? Awwa namichi soomana qaba. Namichi eega paarlaamaa galee kana harkaa baddeessi. لا أقول لكم إلا ما قال الله عز وجل على لسان مريم العذراء عليه السلام. هناك فر اسم فقط، ايوه انا لا في المعنى ولا في المحتوى ولا في الذات. أنت شخص عمرك 45 سنة، من قال لك لم يبقى لك إلا شهر واحد حتى تحتفل ب54 من عمرك. من قال لك هكذا؟ لكن وجهك سبحان الله لنعمة الله عز وجل يشبه وجه شاب لم يتجاوز العشرينات. صح. يا جمال بالله عليك، الحمد لله، أشهدك بالله، الحمد لله. كيف ما سر هذا؟ هل أنت عملت عملية تجميل تغيير الجلد؟ لا. إذا كيف هذا؟ Ustaaz Kaamil firraa dhiisi, firraa dhiisi isaan. Garuu akka warri seenaa dubbatutti magaalaa 10ffaa keessa jirti bareedinaan gara magaalaa 15 akka addunyaatti dura jira. Ji'a hundarraa waan haaraa marraa deeman hunda waan haaraa irraa guyyaanaa jijjiiraa deeman, guyyaanaa bareechaa deeman, amatu irra bareechaa irra fooyyessaa deemani. Alhamdulillah, namni kan akkanatti arge biyya isaatiif illee waan guddoo yaadaa, waan guddoo hawwaanu. Inshaallah biyyi teenya akkamitti akka bareechina waan jiru akkani guyyaa yaadaa jirra inshaallah. Assalaamu alaikum.